makiinaa kan kee bira geettuuf hamma makiinaa kan kee bira geettuutti akka aduutti ifaa makiinaa kan kee bira dhaquu qabda. Tamam inshaallah dhokattee ganamallee mataan lafa keetteeti manaaxirii godhattee naa deemta. Galgalallee akkasiin naa deemta. Habiibi bareedummaan fakkeenya narraa fudhatanii barbaada malee uffannaa irraa bareeda irraa dhaaba irraa waanuma kamii irraa jaarsa kan koo fakkeenya irraa fudhatanii barbaada malee hay akka isaan ta'in maqaan balleessita jedhaniin barbaada. Okay. Okay. Andi rabar. Nambe ka waa'ee dubartii yoom sitti meeqara yoom gurdii uffadhu siin jedhe yoo an gurdii uffadhe sirra yoo calm down in jedhin jedhe okay dhaggeeffadhama sittani ma dubbii kee hunda saafadheera dhagaye dubartii ta'eeni an dubartii siin jedhe dhaggeeffadhu ka sirriitti dhaggeeffadhu akkan si dhaggeeffadhetti isaa yeroo ati qumxaa uffattu gurdiin uffadha itti sun never angaafuman si fuudhachumaan ijaabii jabar Dubaiitti no Dubaiitti hiroo asaati ho'a uffatni uffate fiteenka jalqaba akkuma gaafa si fuudhuun akka namni tokko ija kee keessa laalle ijaaban gixxim godhe sitti offisa ajjabadhuuti dur ajjabadha malee karabbiif hin ajjabanne qorataaf hin ajjabadha baxam soo Hei kanalee fayyadamii harree ho'iitu ofaan jirtu harree warra harree fakkeenya karaa yoo deemu yoo karaa deemu namni maqaa ayyaaman waan ta'eef hei jedhan akka achi godhuuf farda yookaan harree yaamaan jirtu hei jedhan nafichisi na jalan dubbata qaalii abbaa manaa eegee heen jedhin maqaa kiyya dhayina yaantu tole qaalii abbaa manaa eegee dooktara inni lammataa gaafuma wal fuunu anis atis jalqaba onnee keenyatti ajjabanne achi sana booddee akkuma namma siin jedhe alaa bira yeroon gadi ofiifan baqadhaatis dhiira baqatta ijaabii godhatte anis godhachuun qaba ijji koosi malee nama biraan laalu gaafa san tokko lama inni sadaffaan siyoo surree uffatte yoo qumxaa uffatte gurdiin uffadhaa minaaminteeshinii kannee bara Ilko habibi Dubai style ነው አልኮ ፋራ ሚቲ በርገና ቢያለው አንጀሩ qeensi kee laammi kun hin mul'atu la miila kee miti qeensi kee ammi kun fayyaan isaa shaffanamee ta'a intala nama guddaa intala lal inna nama faarsii ka'e arsii jechuun jechi arsii jedhu arsii jechuun akka itti yaaddu miti dhugaa dubbachuuf amma sittan hima arsii jechuun walakkaa Oromoo miiliyoona 30 jechuu arsii jechuun miiliyoona 30 sana keessaa dhaggeeffadhu ka wallahi saba guddaa uummata no na jalan dubbate maalish nama miiliyoona 30 kana keessaa ulamaan biyyattii Itoophiyaa sana biyya jedhee waamsise muslima jedhee waamsise arsii inni walloo ka'e sheekni jabaan tokko walloo keessa yoo jiraate namni sun eessatti qara'e yoo jedhan arsiitti qara'e sheekni jabaan tokko jimma keessaa uummanni jala yaa'u sheekni kun gaafa duraa isatti barate yoo jedhan arsiitti barate Harargee keessaa sheekni jabaan tokko namni kun eessatti barate arsiitti barate wallahi dhuguma bara Shawaa keessa sheekni jabaan tokko yoo jiraate namni sun eessatti barate arsiitti barate biyya sheekaa shamarran isaanii konkolaataa badhaafamaa irti bar shamarran isaanii atis akka intala nama guddaa inni faarsinee kaan itti intala ilal gootuun arsii hundi isaanii sheeka jawaar sheeka qaraadha bar dhugaa dubbachuuf ustaaz ibsaan sagaleen isaanii da'awaa biratti addunyaa raasu kun yeroo isaan siiraa rasuulaa dubbatan onnee kana keessaa nama rukutu arsiidha. Atis faana isaanii naa wajjin bu'uu qabda. An gaafa sana achumaan gara rabbii deebi'ee gara jannataa jechuudha. Atis gara jannataa deebitee gara rabbii deebinee wal bira teenyee quraana banannee qaraa jechuudha. Wal bira teenyee yeroo salaannee kaane yeroon du'aa kadhe ati teessee amman kadhee ka'utti na ilaalte harka koorraa ammaarrattee fudhatta du'aa koo. Anis yeroo ati kadhatte ammaarradheen keerraa fudha.
Tokko nyaannee, tokko hojjannee, tokko uffannee, tokko dibannee, tokko dhiqannee, bakka tokko deemnee, bakka tokkollee, bakka tokko bullee wajjiniin jannata keessattis dhannee wal fuunee bar. Si galee akkasi bar mana keessatti hayi maal jechuudha? Doorattee. Si galee amma wantan jedhee kan hin fudhatamu hin fudhattu qaalee abbaa manaa fudhadhu. Dhaga'e nan fudhadha. Baay'ee ati waan ati jette nan fudhadha. Garuu ani fudhadha. Nan fudhadha. Fudhadhu. Abbaate nan fudhadha na dhaga'e. Garuu waa nan fudhadha. Kana yoo fudhatte waan beeku nagaa kana yoo fudhatte. Baay'ee amantaa irratti namni jabeessu baay'ee jaalladha. Sababni isaa amantaan kan koo amantaa kabajamaadha. Amantaa kabajamuu qabudha. Dhimma nu asirratti waliin haasofnu keessa dhimma amantaa galchuun barbaadu ture. Erga galchite immoo wanti amantaa kootti naaf qixxaa'u hin jiru waan ta'eef nan fudhadha. Dhugaa dubbachuuf nan fudhadha. Amma akka feete nagaa biroomti amma. Yeroo si dura asirraa utaalullee baranii warruma akkasii irraa baheera. Inuma beeka baru waan amantaa kana wanta irraa ulaalee hin jiru dhugaa dubbachuuf. Quraanas qara'ee jira. Abbaa kan koo yoo ta'e immoo sheekaa. Maatiin koo ganda aalimaa jedhamee ganda yaamamu keessaa isa tokkodha. Siigaltee dhugaa rabbi dubbachuuf ganda san ganda aalimaa jedhanii maatii maqaa yaamamedha. Kanaan fedhii sammuu kan kooti yookaan haala yeroo faanaa ba'eetiin malee asirraa kolfee taphadhee utaalu akka amantaatti bulee bitoota akka amantaatti bulee ijji kiyya kun nan mul'atu ture. No, rakkoon qabu. Gaafa wal fuudhan jedhan. Amma miti gaafa wal fuudhan. Maalati na gabroomsi? Maalaan si gabroomsi re'atu qiliintoo na galchite. Yaa rabbi. Uummata kiyya hagasiif na ganadhaa madhaa. Ani kan jedhu ajjabataniif waa balleessuu dhiisan. Ajjabachuu baataniif immoo waan balleessan dhugaa dubbachuuf bakka sanitti qani ajjabatte wanti hunduu baduu dhiisa kan jettuuf immoo nama meeqatu ajjabatee waa meeqa balleessa nama koomenteroota yoo laalte yookiin adamuu namoota ajjilaa asirra rabsoo laalte namoota ajjabatan qofaadha. Namni asirraa akkana ta'u kun dammoo jecha akkasiin hin jiru dhugaa dubbachuuf. Ajjabadheef nam gaarii hin ta'u. Ajjabachuu baadheef immoo nama haamtuu hin ta'u. An jechuudha. Alhamdulillah. Kanammoo nan fudhadha argini. Wallaahi uumamuma kiyyaanii guyyama takka hin jaalladha garuu ijaaba kana maa keessi koo nan fedhu maal akka ta'e adoonu. Abshir sin feesisaati. Akkamitti na feesisaa jechuun barre ati ani maal qiliintoo si galche si qiliintoo kan na galche. Si wajjin hin qiliintoo seenan yoo wajjin qiliintoo seenan nuyi akka mana bashannanaati qiliintoo dhumti. Yoo wajjin mana bashannanaa seenne immoo manni bashannanaa akka qiliintoo nuti ta'u. Warri Dubaay illee hiriyoonni tiyya duri illee uffata kiyya dura qabu guutuu kottan irraa fudhadhaa. Uffata dura fayyadamu guutuu kottan irraa fudhadhaa. Ani uffata biraa bitataa jira. Akkasi. Waashiniin isheenni Quraana isa gaafa jimaataa sanatti qaraa jirtu immoo adiyyaanaa kennita. Gaafa siin dagatiin. Shi'eenni yoo barbaadde amma uffata cingayuu si erga. Shi'eenni kiyyaddee ka ganamaa galgala order godhaa oolu. Nagayatti moodeelistii ta'a jedheetiin meexxiin jalbii hin ta'e. Adiyyaa kennina nama. Adiyyaa kenni. Nama rabbii taana bar gaafa sana. Onneen nu laaffatte onneen.